Ija qaqqabadhaa Rabbiin nu ajaje sun amala keenya ta'uudha qaba. Akkamitti yaa sheekh? Akkamitti akka nuun jettu nuti wayii manguddoodha. Nuti bar dargaggeessaa sheekh jechuun ni malaa beek. Ajajni kun Rabbi biraa yoo waggaa dhufu dargaggeessaa fi dullachaa fi dullattii adda fileetiimi. Ajaja Rabbi biraa dhufu. Haga dandahametti uf eeggannaadhaan dubri keenyaa fi dargaggeessi keenya uf eeggannaa qabaatuu qaba. Adaba shari'aa qabaatuu qaba. Naamusa isaa eeggataa deemuu qaba. Hoggaa kursirra taa'us, hoggaa boqonnaa gabbayees, yeroo mana barnoota deemus, yeroo irraa gala deemus akka isa fakkaatutti deemuu qaba. Adaba isaa eeggatee deemuu qaba. Akka sololi'aatti sololi'aan lama lamaan deemaa beekta? Sololi'aan ni beekta bineensa? Sololi'aan tokko kophaan deemu. Dubri keenya akkas ta'uu hin qabu. Dargaggeessi illee akkas ta'uu hin qabu. Yoo dhiiraa fi dhiira ta'e waliin deemullee numaatiimi. Dubraa fi dhiira immoo shari'aa islaamaatiimi beeki kun. Nama fakkaatuudhaaf ija hin babaasinaa. Nama fakkaachuuf nama adaba dhabe yoo waa'u akhlaaqa dhabe yoo waa'u akkasittuu hin guddatin yoo waa'u barnoota sallee hin ta'in wanni sun amantii sallee hin ta'in araadaa sitti hin fakkaatin gizee garii fashalaatu guddina nama fakkaata bokokaatu gabbina fakkaata akkasii beeki yeroo garii Hirriibaatu dammaqa fakkaata. Hirriiba nama rafuutu dammaqee ofiin jaa. Ati hin dammayne ofiin jaa yoo fedhe. Inni ofiifuu hirriiba hin kaane beek. Eega nawweeytu je'ee hidhate hirriiba hin kaane beek. Hirriiba gaflaa keessa jira. Dargaggeessaa fi shamarran of eeggannaadhaan deemuu qabdi ijoolleen teenya. Warri gara mana barnoota deeme. Ilmaan xixiqqaan tika keenya jala jiran haga danda'ametti haadha abbarra jira sun. Abbaa fi haati kuni waan barattoota laalchisu. Abbaa fi haati yoo abbaan itti gaafatama guddaatu isarra jira ilmaan sarratti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilmaan keessanii fi mataa keessanillee ibiddarraa eewalaa jedhe. Aliyyi ibn Abi Xaalib faan sahaabonni ayata kana hoggaa fassaran ey allimuuhum Ilmaan keessan diin barsiisaa jechuudha jedhan quu anfusakum wa ahliikum naaraa jechummaan kunuu hiikaan ilmaan keessan diin barsiisaa jechuudha jedhan. Allimuuhum akkana jechuudha jedhan. Maaliin ibiddarraa dahoo goota? Barsiiftee ijoollee tana waan hamturraa eeydee hamturraa akka uf eegan manaacaa waan jedhan. Waan ittisa isaanii ta'u keessatti uumuudha falli biroon jiru. Kittibaat waan jedhan talaallii ilmaan kun talaallii qabaatu qaba. Akka dhukkubni adda addaa dhukkubni amala namaa yakku haala amala namaa yakku dhukkubni amala namaa balleessu dhukkubni saahiba hamaa akka ijoollee sanatti hin dabarre ijoolleen talaallii qabaatu qabdi. Talaallii abbarra jira kun. Itti gaafatamni abbaadhaa dabtara qopheessuu Borsaa ijoollee, qalamaa fi dabtara waan ijoolleen barnootaa itti haajamtu qopheessuu. Kafaltii yoo kafaltiin jiraate mana barnootaa kafaluu. Galmee dhaqee galmeessuu. Baajaj isin ittiin bobbaatee galtu yoo makiinaa tiraanspoortii qopheessuu. Yoo tajaajilli ijoollee hammanuma qofa jee abbaan ka amanu yoo taate dogoggoraa beeka. Kana namni birolleen siif godhaa beek. Adaanechi faanis godhuu jirani. Ee miskiina wallaahi. Dabtaraa fi boorsaa namni illee namaaf bitaa beek. Yoo gaheen tee gaheen tee hammanuma taate gaheen abbaadhaa guyyaa dhaqee ijoollee galmeessu qofa manni barnootaa ka isa beeku taate guyyaa galmeetii fi guyyaa galaa masii galaa Guyyaa abbootii guyyaa abbootii moo maal jedhaniin guyyaa maatii miskiina masii galee guyyaa maatii jedhanii yoo guyyaan ati mana barnootatiin wal agartu guyyaa dura ijoollee galmeessituu fi guyyaa abbootii yoo guyyaa maatii jedhanii maatii yaaman gaafa sun dhayxu jaartii ergitaati hin dhayxu gaafa sun hin beeka akka ati hin dhayne si beeka yoo guyyaan kee lamaanuma kana ta'e abbaa ta'uu hin dandeessu beeka. Dirqii abbaa numa taata. Laakiin abbaa barbaachisaadhaa miti. Akkasii uf beekti. Ijoolleen guyyaa galmeessinerraa hordoffiin jiraatuu qaba. Bakka tana faa waan nuuf hin dalayne isin himu jira. Le'annoo yeroo hin qabu giseen ijoollee hordofu. Tana isinitti illee qabatuu isii rabbii beeka. Maaliif le'annoo anuu hin goone. Amma sii galaa. Hangam takka isinii qabattillee Rabbumaa beeka. Hordoffiin hariiroon mana barnootaatii fi abba maatii jidduu jiraachuu qaba. Hariiroon mucaan kee kun akkam akka fakkaatu, intalti tee tun, ijoolleen tee tun akkuma waliigalatti akkam akka fakkaatu, akkamitti deemaa akka jiru, barnoonni isilleen akkam akka fakkaatu, haalli isilleen barsiisotaa fi barataa wajjilleen ijoolleen tun akkam akka fakkaatu, xiyyeeffannaan isiin barnoota irraa qabdulleen akkam akka fakkaatu, dhugaan jirtu tanaa beeku. Hariiroon mana kana lamaan jidduu jiraachuu qabdi. Bakka ijoolleen itti barattuu fi bakka ijoolleen itti galtu jechuudha. Abbaan kana qabaatuu qaba. Dubrallee jajjabaa qabna, dhiirallee jajjabduu qabna. Dargaggeessa amata 18, 20 jala jiru mana barnootatti ergina. Aalamni nuti keessa ijoollee ergaa jirru hedduu rakkisaadhaa beek. Gowwallee nan godhin, maraatallee nan fakkeessin. Akka nama waan samii jiru lafatti haasa'u yoo waan hin mijjooyne takka haasa'u akkasitti illee hin fudhatin. Namni haala keessa jiru wallaaletu gowwaadha. Anaami. Nama haala keessa jiru hin beekne akkaataa harkaa isa qabu hin beeknetu nama gowwaadha. Dubra amma 18 20 kana mana barnootaa numan erginu yoo kiyya. Hin ergitaniis? Maal jettan? Hin ergitanii? Aalamni dubri keenya kun keessa bobba'u kun aalama akkami? Moo humaatiimi yoo waraquma tana gara gaggalchitee waa qabxii bareedduu argatte humaati wanni biroo nu yaachisu? Akka abbaa ilmootti. Dargaggeessa amma 20 10 18 19 mana barnoota bobbaasu jirraa bara. Akka shari'aa Islaamatti haga danda'ametti hordoffii qabaachuu qabna. Ijoollee irraa qorrifannee daangaa achi aanu teenyee wal quba qabaatuu dhabnee waan ijoolleen keessa bobbaatee galtu wallaaluun bareedaadhaa mi beeku. Itti gaafatamaatu abbarra jira hordoffii jiraatu qaba. Haga danda'ametti eenyu wajji ijoolleen tun bobbaatee galtii eenyu saahibdi eenyu wajji karaa deemtilleen waan tokko beeku. Kuni itti gaafatama abboota irra jiru. Akka gaariitti xiyyeeffannaa kennuu barbaachisa. Itti gaafatuma reefu muraasa an lakkaawe san qofa ta'uu hin qabu. Ajajni nu kennames kana. Akkaataan islaamummaatis kana. Ijoollee hordoffiin jiraatuu qaba, talaalliin jiraatuu qaba. Akka gaariitti gorsa cimaa ilmaan keessa kaa'uun barbaachisaadha. Akkana akka islaamaatti. Waan an haasa'u kun keessummaa namatti ta'ullee ni malaa beeki nama gariitti. Miskiina wallah. Nama waan dur haasa'u waan waan zabana dur dabre gaafa nan ijoollee masii galee nama waan akkasii haasa'ullee nama garii fakkaatu ni malaa beeka. Akkasiimi ilaa qiyaamaan dhaabbattutti illee waan an haasa'u kanaa sirriidha. Tuuta duniyaa gubbaa jirtu maqaa isiin dha'u tuuta yoo kufrii keessatti daangaan namni akka isii kafare hin jirre yoo zulmii namni akka isii nama miidhe hin jirre laakiin guddisa ilmaan irratti tuuta akkasii jabduun agarre. Tuutti sun mana barnootaa kopha ganduma qubattuu kopha qabdi. Biyya faranjii tana keessa hogga deemu. Safara ganda maarroo biyya ganda maarroo naannoo maarroo jedhanii yaamama. Beekaatiin maqaa dhiisee beeka. Beekaatiin maqaa dhiise. Odoon deemuun harkaa ba'ullee ni mala rabbi nu haa sattaru. Miskiina amma sii galaa. Tuutti tun qubsumuma manaan qubattu safara kophaa qubatti. Safara isaan qofaa. Mana barnoota ka mataa ofii qabu. Dirree kubbaa ta mataa ofii qabu. Ijoolleen isaanii ijoollee nama biyya san jiruu tokko wajji walitti hin makamtu. Kitaaba isinumaan himaa immoo ijoollee manuma barnootaa san keessattuu karaa tawraat irratti leenjisan. Himee beekee amma moggaan. Amma sii galee tuutti tun muslimaa miti. Daqiiqa takkaaf ilmoon isaanii ijoollee nama bijjoo walitti ijoolleen isaanii televiziyoona tokko laaltu. Filmii dhiisii ofirra filmii miskiinaaf as facaasan Afrikaa fi Asiyaa warra waan dalagu dhabe kun harraa wacuu kana gamana facaasanii beeku. Filmii boorri tolchuu isaanii beeku filima. Eessa magaalaan isaanii? Magaalaan isaanii biyya miskiinaa tana magaalaan taa waan qalamaanuu bitattu hin qabne. Tanaa beek. Ta wayillee juu hin beekne woma namni jee irra deebitu. Miskiina wallaahi. Hedduu nama rakkisaa beek. Ban namni silaa wayillee uumee jallatee uumaan qabu beek. Waan namni tolcheen jallatuun ammoo hamtuudhaa beek. Badduu beek. Ilmaan ufii bifa saniin guddisan. Silaa humna hin dhabne malee naafii ati namni akkasii ilmaan irratti xiyyeeffatuu qabu. Si galee amma? Akka dhabne malee akka gara dhabne malee namni ilmaan irratti xiyyeeffatuu akkasii qabu silaa naafii sii jiru. Ilmaan TV ilaalle zabana har'aa keessatti. Miskiin. Amma waan anjoo kun manaama si fakkaatu ni malaami. Mee qoradhu qajeeli mee. Waan hin jirre haasa'uu sitti hin fakkaatin. Qoradhu qajeeli duuba. Dubbisi illee ilaali. Ilmaan akkasii guddata. Ilmaanitti namni xiyyeeffannaa akkasii kenna. Nuti immoo warri Rabbiin nu ajaje subhaanahu wa ta'aalaa ilmaan keessan salaatatti ajaja amata 7 hoggaa gayan. Amata 10 hoggaa gayan yoo isaan salaata san ajaja san balleessanii salaata san qixa sirriitiin oofuu baatan dhawa. Ajaja ama torbarraa ilmaanii kenname. Guddisa shuuf ama torba. Ilmoo ama torbaa amma nuti Ittuu ni yaaddoyna. Waan uf beeytuun se'u beek namni gariin. Ilmoon takka dhalattee ama torbatti saddeetitti quraana fixuu qabdii beeki sila. Dhugaan akkasii beek. Ijoolleedha daa'ima oduu nuti jennu. Daa'imni eessa jira? Salaati mucaa tokko yoo salaatuu baatte abbadan sin albaasaa beekadhu jennaan baabaa baraa nama torban guunne naan jee. Akkasii beek. Xiqqaadha mucaa kun amma. Nama torban guunnee hujee bara. Jechuun hin ajajamne bakka shari'aan jirtu sun hin geenye jee akkamii beeke mee. Xiqqaadha amma kun. Namni hedduun bakki itti fashale as. Ijoollee amata 4 fi 5 fi 7 8 jidduutti fashallee beeka. Asitti bakki nuti itti waa heddu dhabne. Warri guddisa ilmaanirra dalagu akki jaan ilmoon teetu waan isiin tahuu feetu ogoo guddatte waan isiin tahuu feetu dhibbatti torba jahaatamarra ilaa 70 odoo isiin ama 8 hin geenye keessa naquu qabdaa jaan. Odoo isiin ama 7 hin geenye. Kanaafuu yeroo barnootaatis ta'ee ilmaan irratti xiyyeeffannaa haa goonu. Ganna kana ijoolleen teenya quraana qara'aa baate. Akka gaaritti keessaa ganda kanatti hoggallaa. Akka gaarii baatii lamaan tana fayyadatan yoo jedhan soban ta'u. Amma immoo yeroo barnoonni eegalame akki sun akki baatii lamaa sun mijjaa'uu dhabuutu mala. Asitti abboonni yeroo ijoolleen mana barnoota irraa galtu sa'a 10 irraa yoo kudhanii cina irraa san isintu beeka akka ijoolleen itti galtu. Yeroon sun yeroo quraanaa ta'uu qabdi akkuma amma dura ture. Kana immoo dhisa mucaan ammuma qaraatii dhufee ni jee na duraa jeeqama. Haadha fi abbaan ijoolleen cinqinii dhiisi. Yoo haati ilaalcha akkanaa qabaate, yoo abbaan ilaalcha akkanaa qabaate, isa mucaan ammoo dhufee dura xiqqoo haraa baafatu. Yoo ilaalchi akkanaa jiraate, mucaan ammoo isin kala lamaan irra jabaa beeka. Ilmoon ati guddisuu jirtu toon abbaa garii fi haadha garii ilmoo tanaa irra jabduu dha'u. Aqliin siitiis waa beekuunis jarri lamaan kun paartii paartii ta'ee yoo garte ijoolleen maashaa Allah jidduu tanatti taphni isiin taphattu tapha ajaa'ibaati sun. Akkasii beek. Yoo garallee qabaatuu baattan ijoollee bira teessanii akkas waliin hin jinaatu. Hogga kophaa baatan waliin ja'a malee ijoollee fuula dura teessanii akka tokko ijoollee rifatu akka tokko ijoollee irratti dhiibbaa godhu hin fakkeessinaa ijoollee fuula dura teessanii. Warri ijoolleen haa boqattuu qaraatirra amma dhuftee qaraatiin itti guddattee quraanni yoo itti dabalame akkana taati akkana taati warri jee ijoolleen kasaare annin beekaa beeka. Ilmoon kasaaree beeka. Maquma argate malee ni dhabe yoo jedhan ni malata. Kanaafuu yeroo qur'aanaa tanaam subirraa Ilaa sa'aa 1 faxarri ijoollee qophaa'uutti. Asrii sa'aa 10 irraa yoo'au kudhanii cinarraa ilaa magriibaa yeroo ijoolleen galtu an waan qacellutti manni barnootaa hundi akka tokko natti hin fakkaatu. Yeroo garii ijoollee tama sa'aa 9 isin ol yaatu argaa. Isintu beeka yeroo ijoolleen baatu. Yeroo tan eeynee ijoolleen teenya akka Qur'aana wajji addan cinne godhuun itti gaafatama abbaati. Itti gaafatama haadhaati. Haati shariikun fi tarbiyaa. Haadhaa fi abbaan shariika ilmaan guddisuu keessatti. Haadhaatu irra jabdu yoo jedhan ni mala. Ijoolleen eenyutti irra haajamte oguu mana keessa jirtu ijoolleen. Ijoolleen amma umriin sii ama 25 gadii tun yoo 18 gadii tun eenyutti irra haajamtiin jee mana keessatti. Haadha moo abbaa? Haadhatti irra haajamti. Eenyurraa irra waa eeggatti? Namni irraa waa fudhattullee namni waan itti himattullee eenyu? Haadhaa beeka. Haati turjumana taatee ijoolleen tun waan akkanaa rakkattee fidi ijoolleen waan akkanaa yoo feete akkanaa deema dubbii ni beeka. Ijoolleen gama haadhaa irra dhiyaatti. Keessaa'uu dubri gama eenyu irra dhiyaata? Dubri gama haadhaa irra dhiyaata. Namni iccitii dubra sanii beeku abbarra haadha. Haati gaheen sii guddaadha. Keessaa'uu ilmaan dubra irratti gaheen haadhaa guddaa. Ilmaan kana dhihaattee haadha buttuu ta'uu hin barbaachisu. Bulguu jedhanii bineensi tokko jira. Haati gariin bulguu beeku. Haadha ijoolleen akka qoree dhiddeetti dheessitu ta'uu hin qabdu haati. Ijoollee ofii dhiyeessitee yaada dubri kun qabullee haati hordofuu danda'uu qabdi. Haati jabduun tanaa beeka. Onneen intala tanaa maal dhawaa jirti? Kanaa beeke haati. Onneen intala tiyyaa tun maal dhawaa jirti beekuu qabdi haati. Rakkoon teenya haadha ufiifuu guddisuu barbaachiftuutu ilmaan hore. Ani dhuguma si himaa beeka. Haadha ufiifuu kanaa namni isii leenjisuu barbaadu ilmaan hortee bara. Isiinuu akki itti guddatte Allahu a'lam. Santu haadha ilmaanii ta'e. Maal jana afaan kitaaba afaan ummatatti akka beekanitti mana eegan jedha. Ijoollee guddisuu fi ijoollee kunuunsuun adda adda. Namni gariin kunuunsuudha tarbiyaa se'aa beeka. Uffata eeguu, qaama isii eeguu, bakka raftu eeguu, waan nyaattu eeguu, waan nyaattu eeguu, waan dhuydu eeguu, fayyaa isii eeguu, akka itti bobbaatee galtu eeguu. Amma sii galee kana maal jedhanii maqaan? Tarbiyaa kun guddisaa kun kuni kunuunsuu jedhanii. Miskiina. Kana beeyladaanis ni qabdi. Tarbiyatul mawaashi maal jedhaniini tarbiyatul kabti irbaataa, fiyyal irbaataa, dooroo irbaataa miskiina wallaahi. Amma sii galaa namni loon horsiisu maal dhiyeessuu qaba? Maal jettan? Bishaan, nyaata, fayyaa loonii, qulqullina bakka loon galuu. Godha moo hin godhu kana? Maal jettan? Amma atis fayyaa ilmoo, uffata isaa, nyaataa dhugii, hammuma kana yoo eeyde nama loon guddisu loon horsiisu wajji garaagarummaa ni qaba. Nuti tarbiyaa nuti ilmaan goonu tarbiyaa beeyladaatii miti. Ruuhii ilmoo tanaa guddisuu, sammuu ilmoo jirjiiruu, haalli hamaan yoo jiraate haala hamaa sanirraa gama haala gaarii jirjiiruu, barnoota jibbuu yoo jiraate gara barnoota jaalatutti jirjiiruu, bakka dadhabina ilmoon kun qabu jirjiirama sammutti fiduu danda'uu qabna tarbiyaa jechuun kanatu yaada jirjiiruu jechuudha. Kunuunsuudhaami. Kunuunsuu tana akka nama ilmaan guddisuun lakkoofne. Kunuunsa beeyladaanis kunuunsatti haajamti. Wanni kunuunsatti haajamne hin jiru. Abbaa laafaa hin ta'inaa, haadha laaftuu hin ta'in. Zabana naa fi gadaa naa fi ati keessa jirru abbaa fi haadha dhugaan jabduutu ilmoodhaan ba'uu danda'a. Yoo har'allee sii galuu baattee guyyaa tokko siif galti wanni ana haasa'u kun. Yoo har'allee qalbii irratti sii liqimfamuu baatte guyyaa tokko arguuf teessa. Hanguma mudhii tee jabeessite ilmoo teetiin bayatta. Akkasi beeki kana. Hanguma niyyaa tee bakka kana deebiftee marxifatte ilmoon ba'uu dandeessa. Yoonkaan haalli nuti keessa jirru hedduu hamaa keessaa'uu dargaggeessa irratti hedduu hamaadha. Gowwallee ta'uun gaarii miti baabaa kee. Gowwaa ta'uun gaarii miti. Kana keessa qabnee ilmoon deemaa jirra. Kana keessa kajeella ilmoo nu fakkaattu eeggataa jirra. Akkanumaa miyyoo kiyya. Ilmoo nu fakkaattu eeggataa jirra. Ilmoo nu fakkaattu barbaanna. Namuu hamiletti ni fedha. Abditti illee ni fedhaa beek.